Tole, hordoftoota Oromoo Samsung, baga nagayaan dhuftan isiniin jedhe. Har'a kan isin agarsiisu karaalee bilbilaan nama ittiin hordofan keessaa tokko isin agarsiisa. Yogguun karaa kana isin agarsiisu akkanatti nama hordofaa jechuuf akka hin taane jalqaba irratti akka naaf hubattan barbaada jechuudha. Karaa kana kan isin agarsiisu waa sadiif jecha. Tokkoffaa, maatiin ijoollee isaanii ittiin hordofuu danda'u. Abbaa fi haati yoomiyyuu ilmaan isaaniitiif hamtuu hin yaadanii, garuu ilmaan isaanii hamtuu irraa dhorkuuf jecha karaa kana yoo fayyadaman wamaatii miti jechuudha. Lammaffaa irratti ammoo ofuma keessanii ittiin of hordofuu ni dandeessu. Yogguu kana jennu bilbila keessan irratti bilbilli bilbilamuus ta'e kan isinitti bilbilamu bifa oodiyootiin waraabamee akka isiniif taa'u yoo barbaaddan itti fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Sadaffaa irratti ammoo wanta kana baradhaa, irraa of eegaa jechuufin isin agarsiisa jechuudha. Namoonni tokko tokko yogguu namni akkanatti si hordofa jetteen hin amanan jechuudha. Garuu waan san yogguu agarsiifte isaanis yaalii irratti godhanii akka hojjetu yogguu irra gahan irraa of eegu jechuudha. Namoonnis salphatti isaan gowwoomsuu hin danda'an jechuudha. Karaa kanaan namoota lamatu nu hordofuu danda'a. Inni tokko nama nu bira jiru jechuudha. Namni nu bira jiru tokko moobaayila keenya kana nurraa fuudhee daqiiqaa 2 fi 3 hin caalle keessatti appilikeeshina badii kana moobaayila keenya irratti fe'atee akka barbaadu godhee san booda bakka feene yoo deemne ittiin nu hordofaa jechuudha. Inni biraan immoo fageenyaa fageenyatti jechuudha. Kuni fageenyaa fageenyatti kan tahu namoonni nutti bilbilanii wanta akkana akkana mee taasisi jechuudhaan nuti moobaayila keenya irratti waan isaan barbaadan akka download goonu nu taasisanii san booda ittiin nu hordofuu danda'u. Keessafuu karaan amma isin agarsiisu kun salphaa waan ta'eef daqiiqaa 2 fi 3 hin caalle keessatti waan xumuramuu danda'uudha. Kanaaf namoonni nutti bilbilanii salphumatti nu gowwoomsuu ni danda'u jechuudha. Kanaafuu ammoo hordoftoonni Oromoo Samsung hundi keessaniyyuu viidiyoo kana bakka hundatti share gootaniiti Oromoo miidiyaalee hawaasaa irra jiru hunda biraan akka geessan abdiin qaba jechuudha. Namoonni wanta kana barachuu qabu dirqama. Maaliifiini, namni tokko yoo waan kana beekee tokko beekuu maate, inni beeku sun isa hin beekne san gowwoomsuu danda'a waan ta'eef, namni hundinuu ammoo yoo barate wanni kun akka balaa qabu beekee irraa of eegu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana bakka hundatti share akka gootan kabajaan isin gaafadha jechuudha. Egaan hordoftoota keenya, akkuma amma fuuldura keessan kanatti argaa jirtan, moobaayilli gama mirgaatiin jiru moobaayila kiyya, kan gama bitaatiin jiru kan hiriyaa kiyyaati jechuudha. Akkamitti wanti kun akka tahu sirritti akka isiniif galutti isin agarsiisa jechuudha. Suuta na faana deemtu jechuudha. Fakkeenyaaf, namni tokko yoo nu hordofuu barbaade jalqaba wanti inni godhu moobaayila keenya fi moobaayila isaa irratti iimeela gosa tokko godha jechuudha. Yookaan iimeela fi paaswoordii kan amma Google akkaawuntii Gmail keessatti fayyadamnu san Gmailii keenya keessa seeneti iimeela fi paaswoordii kan moobaayila isaa irratti itti fayyadamu moobaayila keenya irrattis sign in yookaan log in godha jechuudha. Kun isteeppii jalqabaati jechuudha. Fakkeenyaaf, amma moobaayila kiyya kana irratti yoo laalle, Gmail keessa seenne, san booda sarara sadeen tana yoo tuqne, asirratti akkuma agartan iimeelli abdulwaasii78@gmail.com jedhu ni jira. Akkasuma gara moobaayila hiriyaa kiyyaa dhufnee Gmail keessa seennee yogguu laallu, asirrattis abdulwaasii78@gmail.com jedhu ni jira jechuudha. Kanaaf amma moobaayilli kun lameen iimeela tokkoon walitti hidhamee jira jechuudha. Kun isteeppii jalqabaati jechuudha. Isteeppii lammaffaa irratti ammoo appilikeeshina download godhamutu jira. Appilikeeshina kana download godhachuu yoo barbaaddan weebsaayitii Oromiyaa Samsung keessa seenuu qabdu. Liinkii isaadha koomentii jalqabaa irra isiniif kaha, akkasuma description boxii keessa isiniif kaha jechuudha. Linkicha irratti ni tuqxanii, yogguu linkicha irratti tuqxan kallattiidhaan bifa amma argaa jirtan kanaan isiniif fida. Asirratti linkii biraa ni argattu jechuudha. Linkii kana irratti ni tuqxanii, yogguu irratti tuqxan achi booda Play Store keessa isin galcha. Kallattiidhaan akkuma appilikeeshina biraa download gootanitti kanallee download godhattu jechuudha. Egaa appilikeeshina kana download godhattanii xumurtanii booda bifa amma argaa jirtan kana moobaayila keessan irratti isiniif bu'aa jechuudha. Achi booda ni banattu. Yogguu banattan haala kanaan isiniif fida. Saanduqa qullaa jalqabarra jiran kanneen lameen rightii irratti gootaniiti continue kan jedhu kana ni tuqtu. Achi booda bifa kanaan isiniif banama jechuudha. Egaan asirratti kan beekuu qabdan fuula jalqabaa kana irratti sagalee record taheetu asirratti nuuf dhufa jechuudha. Appilikeeshina kana ofii keessaniif bilbila record itti godhuuf yoo itti fayyadamaa jiraattan yeroo mara ogguu appilikeeshina kana keessa seentan sagalee record tahe asirratti ni argattu jechuudha. Fakkeenyaaf yoo ammoo mobaayila nama biraa irratti akkas godhaa jiraanne dirqama appilikeeshinni kun akka mobaayila sanirratti hin mul'anne karaa mobaayilichi eeyyamuun dhoksuu qabna jechuudha. Yogguu appilikeeshinicha bifa kanaan isiniif baname booda wanti gochuu qabdan sarara sadeen tana ni tuqxanii asirratti waan baay'eedha isiniif baasa jechuudha. Kanneen hunda nu hin barbaachisu, kanneen nu barbaachisan tokko tokkoon maali kan jedhu isiniif ibsaa jechuudha. Kan jalqabarra jiru kun automatic recording kan jedhu kana irratti ni tuqxu. Achi booda enable call recording kan jedhu kana yoo bifa kanaan cufaa jiraate irratti tuquudhaan haala kanaan ni bantu jechuudha. Ammallee as gadi irratti shake to record kan jedhu kana irratti ni tuqxu. Itti aansuudhaan inni kun ammoo yoo bifa kanaan banaa jiraate irratti tuquun haala kanaan ni cuftu jechuudha. Itti aansuudhaan as gadi irratti pin protection kan jedhu ni jira. Pin protection kan irratti yogguu tuqxan haala kanaan fida. Yoo barbaaddan appilikeeshina kana qulfiidhaan cufuu ni dandeessu jechuudha. Enable kan jedhu kana bantanii san booda asirratti lakkoofsa hanga dijiitii 4 isin gaafata. Haala kanaan lakkoofsa baay'inni hanga dijiitii 4 ta'uu itti galchuudhaan san booda OK yoo jettaniin appilikeeshinni kun qulfiin cufamee jira. Lammata yogguu deebinee itti seennu koodii amma itti galchine kanaan bannaa jechuudha. Inni biraan immoo as jala irratti notifications kan jedhu ni jira. Isa irratti ni tuqxu. Kanneen asirra jiran kana hunda isaaniitu yoo bifa kanaan cuftan gaariidha jechuudha. Yoo ammoo appilikeeshina kana ofuma keessanii mobaayila keessan irratti riikoordii gochuuf itti fayyadamaa jiraattan banaa yoo gootanis rakkoo hin qabu jechuudha. Yoo ammoo dhoksaadhaan mobaayila namaa irratti kan akkas goonu taate dirqama akka waan tokko hin beeksifneef cufamuu qabu jechuudha. Kan biraadhaan immoo as gadirra kan jiru kana jechuudha. Isa auto email jedhu kana yoo fayyadamtan baay'ee gaarii jechuudha. Inni kun appilikeeshina kana fakkaatu kan biraa irratti maallaqaan gurgurama. Sababni isaadha baay'ee mishaa jechuudha. Yogguu mobaayila kana irratti bilbilli haasahamee xumurame kallattiidhaan sagalee waraabeetii mobaayila keenya irratti bifa miiseejitiin nuuf erga jechuudha. Kanaaf wanti gochuun nurraa eegamu salphaa. Isa irratti ni tuqna. Yogguu irratti tuqne haala kanaan nu banama jechuudha. Jalqaba irratti enable kan jedhu kana ni banna jechuudha. Yogguu isa banne bifa kanaan filannoo nuuf baasa jechuudha. Iimeela keenya kan Gmail keessa jiru san asirratti nuuf baasete jira. Isa irratti tuquudha jechuudha. Yoo barbaanne immoo as jala irratti add account kan jedhu ni jira. Add account kan jedhu kana irratti tuqne akkaawuntii biraallee itti dabaluu ni dandeenya jechuudha. Amma ni iimeela isuma jalqaba Gmail keessa jiru kana fayyadamuu waan barbaadeef isa irratti tuqa jechuudha. Itti aansuudhaan OK jennaani achi booda koodii jalqaba itti goone san nu gaafachuu danda'a. Achi booda haala kanaan enable kan jiru kun nuuf banamee xumurameeti jira jechuudha. Asirratti send recording to this address jedhee iimeelicha nuuf barreessate jira jechuudha. Kana booda mobaayila kana irratti bilbilli haasahamee yogguu xumurame kallattiidhaan sagaleen rikoordii tahee iimeela kana irratti ergamaa jechuudha. Kan biraadhaan immoo asirratti wifi only kan jedhu ni jira. Wifi dhaan qofa fayyadamuu yoo barbaaddan isa kana ni bantu jechuudha. Yoo wifi qofaan fayyadamuu hin barbaadne immoo haala kanaan cufuu dandeessu jechuudha. Kan biraadhaan immoo as gadirra test connection kan jedhu ni jira. Wanti kun hojjetaa jira moo hojjetaa hin jiru kan jedhu yaalii gochuu yoo barbaaddan test connection kan jedhu kana irratti ni tuqxu. Bifa kanaan mobaayila keenya irratti ergaan nuuf ergameeti jira jechuudha. Fakkeenyaaf ergaa kana yogguu bannu akkuma amma asirratti argaa jirtan recorder call jedhee ergaan yaaliidha mobaayila sanirra asirratti ergamee jira jechuudha. Kana boodas bifuma kanaan sagalee mobaayila sanirratti haasahamu iimeela kana irratti nuuf ergamaa jechuudha. Egaan hordoftoota keenya, dhuma irratti yaalii godheetiin isin agarsiisa jechuudha. Amma moobaayila hiriyaa kiyyaa kanaaniin bakka hiriyaa kiyyaa bu'ee bilbila bilbilee, sanboota bilbila asirratti haasa'amu kun moobaayila sanirratti ni ergama moo hin ergamu kan jedhus walumaan ilaalla jechuudha. Mee haa bilbillu. Hello. Hello maammee, akkam, nagaa? Sirratti. Ni nagaa, ati akkam, nagaa, galata Rabbi. Gaariidha, gaariidha, akkin jedhe. Ayya. Bilbila kan keetiin sitti bilbilee yaalii wayii sirratti godhuu jira. Daqiiqaa muraasa booda deebisee si bilbila, tole. Ayye. Ayye. Okay. Egaan hordoftoota keenya, akkuma amma agartan bilbila hiriyaa kiyyaa kanaan bilbilee haasaheetiin jira jechuudha. Itti aansuudhaan yogguu gara moobaayila keenyatti deebinu, akkuma asirratti agartan miseejiin Gmail irratti dhufee jira jechuudha. Miseejii dhufe kana yogguu banne, haala kanaan asirratti riikoordii ni arganna jechuudha. Riikoordii kana yoo banne, Hello. Hello maammee, akkam, nagaa? Sirratti. Ni nagaa, ati akkam, nagaa, galata Rabbi. Gaariidha, gaariidha, akkin jedhe. Ayya. Bilbila kan keetiin sitti bilbilee yaalii wayii sirratti godhuu jira. Daqiiqaa muraasa booda deebisee si bilbila, tole. Ayye. Ayye. Okay. Egaan hordoftoota keenya, barnoonni keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Akka irraa fayyadamtan abdiin qaba jechuudha. Appilikeeshina kana download godhachuudhaaf liinkiin isaa description boxii keessa jira. Akkasuma koomentii jalqabaa irra jira. Download godhachuu dandeessu jechuu. Akkuma jalqaba jedhe garuu, wanta kana baradhaa jechuuf isin barsiise malee hamtuu walirratti dalagaa jechuuf miti. Kana naaf hubadhaan isiniin jedha. Akkasuma immoo viidiyoo kana bakka maratti share akka gootan kabajaan isin gaafadha jechuudha. Namoonni tokko tokko waan akkanaa kana yogguu argan hiriyoota isaanii irratti fayyadamuuf jecha hanga danda'an hiriyoonni isaanii akka hin agarre kan godhan ni jiru. Hordoftoonni keenya ammoo hundi keessaniyyuu viidiyoo kana bakka hundatti share gootanii namoota akkasii san salphisuu qabdu jechuudha. Barnoota dabalataatiif ammoo, barnootni akkanaatii fi barnoonni kana fakkaatan hundi isaanii akka isiniif dhihaatuuf viidiyoo keenya like yoo gootan baay'ee gaarii jechuudha. Barnoota keenya kan itti aanuun hanga wal geenyutti nagayaan turaan isiniin jedha, galatooma.